Mootiin mee duudaa jira. Subhanallah, la ilaha illallah, Rasulullah. Amaamaa kenni. Akkana roottaa yoo seenee. Yoo roottaa seene. Mucaan nyaataa boo mucaan rabaa isaa wayii deebisaa Sharaa keessa bu'ii deemi. Inuu waraabina bannaati sila ilma namaati. Yoo sharaa seene hoo yoo sharaa seene hoo. Dhaabadhaan nyaata. Haala bakka achi nyaata. Karoorri akkamii namni irraa buusuu beektan jira. Bishaan seene wayii bishaan. Haroo san seeni qabatuu barbaadanii. Maal fotoo kaasan kaasanii durayyuu. Ayyaan qabu seera. Mootii mootii jala yaa'a irra. Mootii jala maal yaa hin argaa hin beeka. Wajjin jiru. Eessa rafee itti galame. Ee odoo hin danda'aa achi bakka hojii jiru. Mukarraa natti cite. Mukarraa natti cite. Mootii jala qaba. Bishaan see waraabee Abbaa kiyya duraan buuftee ofirraa beektaa karoora kana. Buuftee. Mootii maal inni akkasii? Mootii isin deemaa jiran. Bishaan seeru bannaa dhiisaa. Kooluu kuti kaa mootiirra. Namni fudhatuun jira. Gaagura deebi mootii gaagura keessa kaayita. Deebi. Maale makaa eegatti gaagura fidaa deema. Wara afaan hin banatin afaan hin banatin. Hin banin afaan kee. Afaan walitti qabadhu akka hin seenne. Kootu kootu. Kootu bakka gaaguraa si haa fidan. Gaaguraa miti lakki. Afaan qabate afaan gadi dhiisin. Afaan cufadhu abba. Aboo bishaan yoo seene hoo. Taamuudhaaf bishaan sharaa san jala gattari kootu. Akkasii miti yoo waa'ee dura. Odaa jala. Mee waan nama godhaa kaase. Deem gura. Deem gura. Mootii lama kaayaa yoo irraa yaa'e. Mootii lama kaayaa mootii as keessa barareessa. Mucaa harkaan bahu beese gadi. Hin bahu ee. Gaagura keessa kaa'e malee gadi hin dhiisin kala kan kaa'in. Nyaataan jiru bee. Aboo nama bishaan Bishaan seenee namni jaara. Koola irraa kuti koola koola. Kadir fatu jedhe Kadir. Eenyu jiraan? Deem mootii fidi. Kootu deem akkasumatti. Suuta kottu. Ija qabi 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 ija cuufatu ija cuufatu. Dura ula. Kennee bayi.